Argita magnine, irrafnu deebine, damee jallafinu, utubaan taphanne, saree ijaan diinu, jamtu jamti maali, gabrummaa jennee du'aa filanne, saniif fincillee falmata kaane, dargaggoon biyya kuma magaalanii uffatan alaa. Hayya, sagaleen dhagamaa? Sagaleen isin dhagamaa? Hayyee, ka isinin jechuu barbaade egaa uffata aadaa madaamiin hin jirtu akkatti uffadhee isinii dhufee jira. Kan dhaammachuu barbaade, sagaleen koo dhagame, sagaleen dhagama jedha natti hima. Dhagama sagaleen koo? Dhiifama naa godhaa, isinirraa tursiisee jira. Hayyee, kanarra dhufee fi duraan dursee Oromoo tiyyaa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuune, kabajamtootaa fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo bakka jirtanis salaamtaan ta'u isin biraa geesse jecha. Egaa itti aansee wanni ani jechuu barbaade, har'aan tana live waraabu akka waraabus na goosise Ahmad Bosona Baalee duraan dursee galateeffachuu barbaada. Galatoomi sabboonaa qaalii isa dhugaa jechuudha. Ilma Oromoo dhugaa galatoomi siin jedha. Dhimmi isaatis maali? Shamarran maqaa Wallaggaa himatanii Oromoof Oromoo walitti buusaa turan. Aadde Misraaqii fi akkasuma sabboontuu Wallaggaa Saabaa kan jedhamtu ifa baasuu isaatiif baay'isee isa galateeffachuu barbaada. Kanaaf har'a uffata aadaa uffadhee isinii dhufe. Ahmad Bosona Baalee, yoo akka carraa taatee seente, galatoomi, baay'isee si galateeffadha. Misraaq sanyii maalii akka taate hanga har'aa dhoyfatee mucaan kun seenaa Saabaa yookiin sabboontuu Wallaggaallee ifatti baasuu isaatiif isuma galateeffachuu dhufe. Oromooti hundumti keessanuu akkatti jalatti galtanii yoo waan tokko qorattan taate, waan Oromoorra miidhaa geessu tokko yeroo muraasaa keessatti afoo baasuu ni dandeenya jechuudha. Akkuma isaa kana jechuudha, namni biraatis jala galee yoo kan qoratu taate, kan ummata Oromoo saaxilee wal nyaachisee wal ficcisiisu kan akkanaa kan argachuu ni dandeenya jechuudha. Kanaan dura jechuudha, Biiftuu Gadaa sabboontuu isii dhugaati jechuudha. Jaalatamtuu, kabajamtuu, sirriitti isii jaalladhaan Biiftuu Gadaa. Sobuuf odoo hin taane jechuudha. Biiftuun Gadaa erga micayyoo sanii walitti deebitee nu jalaa tabalaashaate jechuudha. Isitu nu jalaa balleesse, Misraaqtu balleesse jechuudha. Isinillee asumarraan itti aantanii Biiftuu Gadaatii akka dhiifama gootan asumaan kabajaaf jaalalaan isin gaafadha. Micayyoo san namni dogoggorsiisee jedhe gaafa isin irraa dogoggorsiistanii beekaa, sabboontuu dhugaatii. Garuuyyuu namni tokko yoo aare akkasuma jechuudha. Sabboontuu Wallaggaa kan jedhamtu intala Oromootti dhalatte, dhugaa Oromoo taatee Tigreetti galtee, ummata Oromoo as deebitee jala gargaltee Tigree bitattee, dhugama Tigree Oromoo irraa dhalattee Tigree wajji dhaabbatte jechuudha. Tuunta dhugaa Amaaraa Amaaraa wajji dhaabatte. Teen namoota nurraa dhalatte deebitee Amaaraa wajjin, diina wajjin dhaabattee yoo akkatti nutti birmattu, kana wanti nu godhuu qabnu maalidha? Isinitti dhagamaa jira Oromoo? Moo akkanumaan dubbii yaasu? Galatoom Roobaa. Seenaa kana namni hunduu akkanumatti qoratee jechuudha. Bira gahee qabuu hooyye jechuudha. Egaa har'aan tana imaamiyyoo ta'ee dhufe jechuudha. Goftaallee nan qaba. Goftaa guftadhee dhufe akka aadaa Arsiititti as ilaala egaa. Aadaa bareeda qabna, hin jiru ka keenna qixxu. Meeshaa faaya Oromoo kumnillee bitu jette Kadiyyaan teenya. As ilaala egaa Oromoo. Maaltu nurraa hafe? Aadaa Oromoo uffannee kan deemnu, aadaa keenya bakka jirutti uffata keenya soyidhee binnee uffachuu ni dandeenya jechuudha. Ahmad Bosona Baalee. Baay'isee isin galateeffadha Oromootii. Isin hin ga'uure, kanuma himuu dhufe. Ani immoo liveidhaan haasa'uu na sodaadha, beektanii. Darbi lubbuun isaanii abjuun qaba'anii Oromiyaa. Dhaloota arginu mul'ata dhugaa. Walaan matanii uffatan alaabaa mimmiidhaganii Irfanash kannoo fakkaatanii marhaloo daawwee fakkeenyi isaanii saartuu magarsaa fakkaatanii qilleensa sanii Sabboontu sabaa lammiiruu isii isin leenjisa hoomaan isii tuuta jaldeessa ijoolleen isii taphittuu. Hayyee, isinirraa dhiisee jira sirba, dhiifama naa godhaadha. Sirbi kan qabsoo sila ta'eef isin affeere, dhiifama narraa ta'a hayyee. Akkasitti akka Ahmad Bosona Baaleetitti barbaadadha, diina Oromoo kan ta'e ifatti baasa. Oromoo dubbatee as bahee viidiyoo isin waraabe arrabsuu odoo hin taane, warroota jala deemee Oromoof Oromoo nyaachisu san isa san saaxiluu qabdan jechuudha. Micayyoo kaleessa afaan Amaariffaatiin waraabde, micayyoo Amaaraa sun dhugaa dhugaa dubbatte jechuudha. Nama akkasiisanii miti kanatti duuluu qabamu. Kan akka Harar Darruu, kan akka Masfiin, kan akkasiisan jechuudha. Masfiin Roobaatiin. Kan akkasiisan irratti duulamuu qaba jechuudha. Oromoo, isinit dhagamaa jira, dhiifama naa godha. Basaastuun as social media kanarra baay'eetu jira jechuudha. Baabbayyoo maali maal jette? Akka nagaa aadaa keenya irratti uffanneeti. Aadaa namaa maalirraa goona? Natti tolee miti? Ay, aadaa faaya koo. Maashaallah, galatooma, galatooma, anarraa bareeda, alhamdulillah. Kan barbaadu ani kana bas, kanaan ala barbaadu uffata aadaatiin ala uffata biraa uffachuu. Ahmed kijibaa miti saada, isin keessaanuu ijoolleen musliimaa nama arrabsinaa, rabbii isin uume sodaadha. Musliima taatanii maqaa musliimaa himachaa komentiin waan arrabsinaa, kijiba odoo hin taane jala galtanii qorachuu qabdan nama san. Namni sun ebalu kijiban jedhina. Profaayiliin keessan kan laalamu maqaa rabbii, maqaan keessan kan asaabdota, arrabni keessan hamaadha. Of eeggannoo godhaa. Namootiin maqaa musliimaatiin daldaaltanii fi akkasuma namootiin maqaa Oromootiin daldaaltanii Oromoof Oromoo nyaachiftanii deebitanii warrootiin maqaa musliimaa himachaa nama arrabsitan of eeggadha. Islaamummaatti illee diinitti illee diina taatan malee diinillee bu'aan buuftani. Maqaa islaamummaatiin nama arrabsuu diiniin kennan hayyamu jechuudha. Oromoollee nama arrabsuun hayyamu, arginee jira, akka shayxaanni nama arrabsu beeknee jira jechuudha, akka diinni nama arrabsu. Isin hin garuure si komandoon isin argisiisne egaa, Oromootti yaa galatoomaa, baay'isee isin jaaladha, baay'isee isin kabaja. Wama haasa'ullee hin beeku jechuudha. Hin ka'u. Hin ka'u, amma ka'ee jira, kana ol hin ka'u. Qorri na qabbaneessee jira amma. Sinjirii fijeesee. Ani musliima jibbuufi miti, ani islaama akka na jalaa arrabsamu hin barbaadu. Ani Oromoolleen na jalaa akka tuqamu hin barbaadu. Islaamummaan akka na jalaa tuqamu hin barbaadu. Amantii koo nan kabajaan. Garuu maqaa musliimummaatiin warrootiin komentiin nama arrabsitan gaarii isiniif hin ta'u. Oromoon qulqulluun nama hin arrabsu. Diqaalatu nama arrabsa jechuudha. Musliimni inni dhugaatis nama hin arrabsu. Kan akkamii akka ta'e, kan amantii ofii quba hin qabne tuutu maqaa amantii baatee Sumayyaadhaa, sabboontu, maadireeshinuu, maqaan isaan jedhan maqaa baay'eedha. Maqaa moggaafatanii komentiidhaan kan uummata jibbaachisan isaan. Amantii jechuun wajjin qabritti galta. Koflan jaaladha, kanaaf live isin waraabuu dida. Ani kolfuu obsuu hin danda'u, maa kofalta jettanii. An kofla sirriitti hin jaaladha. Kennaa rabbii kiyyaati jechuudha. Kanaaf live waraabuu hin barbaanne yeroo hundaa. Inshallah. Amaanaa isinitti haa ta'u, warri musliima taatanii komentiidhaan namatti arrabsu, nama arrabsitan. Billisee! Baay'ee baay'ee isin ga'a. Asaabdota, arrabni keessan hamaadha. Of eeggannoo godhaa. Namootii maqaa musliimaatiin daldaaltanii fi akkasuma namootii maqaa Oromootiin daldaaltanii Oromoof Oromoo nyaachiftanii deebitanii warrootii maqaa musliimaa himachaa nama arrabsitan of eeggadha. Islaamummaatti illee diinitti illee diina taatan malee diinillee bu'aan buuftani. Maqaa islaamummaatiin nama arrabsuu diiniin kennan hayyamu jechuudha. Oromoollee nama arrabsuun hayyamu arginee jira, akka shayxaanni nama arrabsu beeknee jira jechuudha, akka diinni nama arrabsu. Isin hin garuure si koomandoon isin argisiisne egaa, Oromootti yaa galatoomaa, baay'isee isin jaaladha, baay'isee isin kabaja. Woma haasa'ullee hin beeku jechuudha. Hin ka'u. Hin ka'u, amma ka'ee jira, kana ol hin ka'u. Qorri na qabbaneessee jira amma. Inshallah. Injurii fijeesee. Ani musliima jibbuufi miti, ani islaama akka na jalaa arrabsamu hin barbaadu. Ani Oromoolleen na jalaa akka tuqamu hin barbaadu. Islaamummaalleen akka na jalaa tuqamu hin barbaadu. Amantii koo nan kabajaan. Garuu maqaa musliimummaatiin warrootiin komentii nama arrabsitan gaarii isiniif hin ta'u. Oromoon qulqulluun nama hin arrabsu. Diqaalatu nama arrabsa jechuudha. Musliimni inni dhugaatis nama hin arrabsu. Kan akkamii akka ta'e, kan amantii ofii quba hin qabnetu. Harargee dammaqne, irrafnuu deebine, damee jallafiinu, utubaan dhaabbanne, saree ijaan diinu, jamtu jamti maali, gabrummaa dinnee du'aa filanne, saniif fincillee falmata kaane, dargaggoon biyya kuma magaalanii uffatan alaa. Hayyee, sagaleen dhagamaa, sagaleen isin dhagamaa? Hayyee, ka isinin jechuu barbaade egaa, uffata aadaa madaamiin hin jirtu akkatti uffadhee isinii dhufee jira. Kan dhaammachuu barbaade, sagaleen koo dhagame, sagaleen dhagama jedha natti hima. Dhagama sagaleen koo? Dhiifama naa godhaa, isinirraa tursiisee jira. Hayyee, kanarra dhufee fi duraan dursee Oromoo tiyyaa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuune, kabajamtootaa fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo bakka jirtanis salaamtaan ta'u isin biraa geesse jecha. Egaa itti aansee wanni ani jechuu barbaade, har'aan tana live waraabu akka waraabus na goosise Ahmad Bosona Baalee duraan dursee galateeffachuu barbaada. Galatoomi sabboonaa qaalii isa dhugaa jechuudha. Ilma Oromoo dhugaa galatoomi siin jedha. Dhimmi isaatis maali? Shamarran maqaa Wallaggaa himatanii Oromoof Oromoo walitti buusaa turan. Aadde Misraaqii fi akkasuma sabboontuu Wallaggaa Saabaa kan jedhamtu ifa baasuu isaatiif baay'isee isa galateeffachuu barbaada. Kanaaf har'a uffata aadaa uffadhee isinii dhufe. Ahmad Bosona Baalee, yoo akka carraa taatee seente, galatoomi, baay'isee si galateeffadha. Misraaq sanyii maalii akka taate hanga har'aa dhoyfatee mucaan kun seenaa Saabaa yookiin sabboontuu Wallaggaallee ifatti baasuu isaatiif isuma galateeffachuu dhufe. Oromootiyya, hundumti keessanuu akkatti jalatti galtanii yoo waan tokko qorattan taate, waan Oromoo irra miidhaa geessu tokko yeroo muraasaa keessatti afoo baasuu ni dandeenya jechuudha. Akkuma isaa kana jechuudha. Namni biraatis jala galee yoo kan qoratu taate, kan ummata Oromoo saaxilee wal nyaachisee wal ficcisiisu kan akkanaa kan argachuu ni dandeenya jechuudha. Kanaan dura jechuudha, Biiftuu Gadaa sabboontuu isii dhugaati jechuudha. Jaalatamtuu, kabajamtuu, sirriitti isii jaaladhaan Biiftuu Gadaa. Sobuuf odoo hin taane jechuudha. Biiftuun Gadaa erga micayyoo sanii walitti deebitee nu jalaa tabalaashaate jechuudha. Isitu nu jalaa balleesse, Misraaqtu balleesse jechuudha. Isinillee asumarraan itti aantanii Biiftuu Gadaatii akka dhiifama gootan asumaan kabajaaf jaalalaan isin gaafadha. Micayyoo san namni dogoggorsiisee jedhe gaafa isin irraa dogoggorsiistanii beekaa, sabboontuu dhugaatii. Garuuyyuu namni tokko yoo aare akkasuma jechuudha. Sabboontuu Wallaggaa kan jedhamtu intala Oromootti dhalatte, dhugaa Oromoo taatee Tigreetti galtee, ummata Oromoo as deebitee jala gargaltee Tigree bitattee, dhugama Tigree Oromoo irraa dhalattee Tigree hojii dhaabbatte jechuudha. Tuunta dhugaa Amaaraa Amaaraa hojii dhaabatte. Teen namoota nurraa dhalatte deebitee Amaaraa wajjin, diina wajjin dhaabattee yoo akkatti nutti birmattu kana wanti nu godhuu qabnu maalidha? Isinitti dhagamaa jira Oromoo? Moo akkanumaan dubbii yaasu? Galatoom Roobaa. Seenaa kana namni hunduu akkanumatti qoratee jechuudha. Bira gahee qabuu hooyye jechuudha. Egaa har'a barbaadadha, diina Oromoo kan ta'e ifatti baasa. Oromoo dubbatee as bahee viidiyoo isin waraabe arrabsuu odoo hin taane, warroota jala deemee Oromoof Oromoo nyaachisu san isa san saaxiluu qabdan jechuudha. Micayyoo kaleessa afaan Amaariffaatiin waraabde, micayyoo Amaaraa sun dhugaa dhugaa dubbatte jechuudha. Nama akkasiisanii miti kanatti duuluu qabamu. Kan akka Harar Darruu, kan akka Masfiin, kan akkasiisan jechuudha. Masfiin Roobaati. Kan akkasiisan irratti duulamuu qaba jechuudha. Oromoo, isinit dhagamaa jira, dhiifama naa godha. Basaastuun social media kanarra baay'eetu jira jechuudha. Baabbayyoo maali, maal jette? Akkan egaa aadaa keenya irratti uffanneeti. Aadaa namaa maalirraa goona? Natti tolee miti? Ay, aadaa faaya koo. Maashaallah, galatooma, galatooma, anarraa bareeda, alhamdulillah. Kan barbaadu ani kana bas, kanaan ala barbaadu uffata aadaatiin ala uffata biraa uffachuu. Ahmed, kijibaa miti, saada isin keessaanuu ijoolleen musliimaa nama arrabsinaa, Rabbii isin uume sodaadha. Musliima taatanii maqaa musliimaa himachaa commentiin waan arrabsinaa, kijiba odoo hin taane jala galtanii qorachuu qabdan nama san. Namni sun ebalu kijiban jedhina. Profileiin keessan kan laalamu maqaa Rabbii, maqaan keessan kan tana imaamiyyoo ta'ee dhufe jechuudha. Guftaallee nan qaba. Guftaa guftadhee dhufe, akka aadaa Arsiititti as laala egaa. Aadaa bareeda qabna, hin jiru ka keenna qixxu. Meeshaa faaya Oromoo kunillee bitu jette Kadiijaan teenya. As laala egaa Oromoo. Maaltu nurraa hafe? Aadaa Oromoo uffannee kan deemnu, aadaa keenya bakka jirutti uffata keenya soyidhee binnee uffachuu ni dandeenya jechuudha. Ahmad Bosona Baalee. Baay'isee isin galateeffadha Oromootii. Isin hin gahuure, kanuma himuu dhufe. Ani immoo liveiidhaan haasa'uu na sodaadha, beektanii. Darbi lubbuun isaanii akkuma qaba'anii Oromiyaa. Dhaloota argingi mul'ata dhugaa. Shamarran Oromoo walaan matanii. Uffatan alaabaa miidhaganii. Ulfina shikannoo fakkaatanii. Mahalo daawwee. Fakkeenyi isaanii saartuu magarsaa fakkaatanii. Qilleensa sadii. Sabboontu sabaa lammiiruu isii. Isin leenjisa hoomaan isii tuuta jaldeessa ijoolleen isii taphituma. Hayyee, isinirraa dhiisee jira sirba, dhiifama naa godhaadha. Sirbi kan qabsoo sila ta'eef isin affeere, dhiifama narraa ta'a hayyee. Akkasitti akka Ahmad Bosona Baaleetitti.